بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan hordoftoota YouTube chaanaalii Kaamil Miidiyaa jalatti argamtan, bakkuma jirtanutti nageenyi Rabbi isinii wajjin haa jiraatu. أسعد الله مساءكم. Galgala keessan Rabbi galgala gaarii isiniif haa godhu. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isinii wajjin haa jiraatu. Hamtuun isin hin argin. Egaa darsiin keenya guyyaa har'aa dhukkubsataa gaafachuun sadarkaa maalii qabaa? Nama duhe immoo awwaaluun sadarkaa maalii qabaa Rabbi biratti? Hadiisa keessatti haala kamiin dubbatame isa jennurraa tokko lamaan gurra wal haa buufnu. بارك الله فيكم. Anaafis fi isinis immoo nama irraa sinqii godhatu Rabbi nu haa godhu. حديث عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. براء ilma Aazib irraa deemeet hadiifni rasuulli Rabbi amrii nutti kennanii, nu ajajanii jedha. Maalitti? بعيادة المريض, dhibamaa gaafachuu irratti waajiba jechuu, deemaa dhaqaa gaafadha jedheeti amrii irra kaa'e jechuudha. واتباع الجنازة, du'a ammoo janaaza duuka deemanii sadarkaa gaarii qabdi bar. Mana isaatii fuutee janaaza kan haga geessitee awwaaltutti sawaaba guddaa qaba jechuudha duuka deemuun. Janaazaallee duukaa deemanii geessanii awwaaluulleen akka biraan hafne jedheen nu ajajee jedhe. وتشميت العاطس, nama immoo axxiffatee alhamdulillah jedhee jedhe immoo gammachiisuu. وإبرار المقسم, nama immoo Rabbiin kakatee jedhe qulqulleessuu. Hadiisa biraa keessatti "من حلف بالله فصدقوه" jechuu jira. Nama Rabbiin isiniif kakate maqaa Rabbiitiin dhugeessa. Yoo sobee kakate isatu itti dilaawaa jechuudha. Kanaaf egaa qulqulleessaa jedheen. ونصر المظلوم, nama miidhameef immoo tumsuu ammas nu ajajee jedheen. Nama miidhamaa tahee jedhe lafiitii keetti isaa miidhamuu, isaa ajjeeffamuu, isaa itti roorrufamuu ilaaluun hin tahu jechuudha. Kanallee rasuulli nu ajajee, nama miidhaan irra jirulleen akka irratti hin dhiifne, akka irraa gargaartanii irraa baaftanu jechaallee amrii nutti dabarsee jedha. وإجابة الداعي, yaamichallee owwaachuu. Yoo obboleessi kee tokko si yaame, takkii namni islaama tokko yoo si yaame jedhe, diduu dhabdeeti yaamicha sana owwaattee dhaqxee waan inni si yaameef sana barachuun waajiba sirratti jechuudha. وإفشاء السلام, salaamataa facaasuu. Hadiisa biraatiin "على من عرفت ومن لم تعرف" jechuu jira. Nama beeytuu fi nama hin beeyne irratti illee muslima taanaan "السلام عليكم ورحمة الله وبركاته" jetteet itti salaammattee bira dabru. Waan isin ajaa'ibu, yeroo wahii yoo ijaazaa biyya galeen dhufee, namni akkuma kanatti ijaan wal ilaalaati wal bira ce'a ilaala, akkuma kanatti ijaan wal ilaalaati. Takka takka kan wal beekutu walitti salaammata, yaanii kan xiqqoo walirraa qaanfatu malee kun akkasumatti wal ilaalaatuma wal bira ce'a. سبحان الله. Silaa seera islaamaatti walitti salaammachuun, nageenyi na bira jiru si bira haa jiraatu jechuun barbaachisaadha ture jechuudha. Kanallee aadaa godhachuun barbaachisaadha jechuudha. Hadiisa Abaa Hureyraa متفق عليه, Bukaarii Muslim odeessan keessatti, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. أبا هريرة را حديثني ديمتي رسول ربي نجد أني جد: حق المسلم على المسلم خمس. Haqxii obboleessi kee islaamaa sirraa qabu, takkimmoo haqxii ati obboleessa kee islaamaa irraa qabdu. Waa shanii jedhaniiti rasuulli nutti himanii jedhe. Tokkoffaan raddu salaam, salaamataa deebisuu. Salaamu alaikum yoo inni siin jedhe, wa alaikum assalaam wa rahmatullah itti deebisuuniin haqa namichaati jechuudha, haqa islaama sirra jiruudha. Salaamataa isaa deebisuun dirqama sirratti ta'a jechuudha. Gaafa namni tokko sitti salaamannaan, ay ana mashguula, ana madriyeesh, ana nasiitu, wanta akkanaa hin dalagu jechuudha. Haqa isaa nyaatteetta, haqa isaa balleessiteetta, gaafatamuu dandeessa jechuudha. Waciyaadatul mariidi, dhibamaa gaafachuudha, haqa islaamni sirraa qabu. Wattibaaci janaa'izi, janaaza jala deemuudha. Wa ijaabatu daaci, yaamicha owwaatuudha. Wa tashmiixi ilcaaxishi, gammachiisuudha. Eenyuun? Nama axxiffatee alhamdulillah jedhe. Kana haqa gartee islaamni islaamarraa qabu. Hadiisni muttafaqun alayhiidha, hadiisa shakkii qabuu miti jechu, kan sheekayniiti, ka Bukaariitiif Muslim. Kun egaa haqqii obboleessi kee islaamaa sirraa qabu keessaa, haqqii namni islaamaa walirraa qabu keessaa isa tokko jechuudha. Hadiisuma Abaa Hurayraa irraa deeme keessatti, riwaayaa Muslimii, وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث القدسي كيست رسول نجده: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة، رب الآن قيا قياما نجدا جد، قيا قياما رب الآن نجدا مال: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني. يا إلمان آدم يو، يا هرتي آدم، يا هرتين عن بي الراسي أوميت lafa duniyaa kanarra si jiraachisee jedhe, an dhukkubsadheen naan na gaafachuu diddee jedhaan. Rabbiin akkana jedhaan: yaa namni dhabamarraa si uume, yaa namni bishaan laaftuurraa si uume, yaa namni lafarraa si uume lafatti si deebise, aniin gooftaan kan kee dhukkubsannaan na gaafachuu diddee jennaan, qaala yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabbul caalamiin, akkamittan si gaafadha atuu rabbii aalama hundaatii jedhaan. Gabrichisa guyyaa borii atuu rabbii nama hundaa fi jinnii fi insii fi hayawaana kana mara uume, an keefitti akkamittan si gaafadhaa jedhaan. Qaala amaa calimta anna cabdii fulaanaan marida falam tacudhu, sila atin barree gabrichi kiyya nama inni beeku maqaa dhaheeti abalu abaluu dhibameennaan isa gaafachuu didde, ati hin barree? Amaa calimta annaka law cudtahu lawajadtanii cindahu, bariga osoo namsan dhibamaa gaafa san obboleessa kee islaamaa safara kee jiru takkisitti dhihoo jiru kan beeytu osoo gaafatteeti gaafa san isa biratti na agarte, isa gaafachuu dhiisuun kan kee akka waan na gaafachuu dhiisuuti jedhee rabbiin itti deebisa jechuu. Rabbi jalaa wanni dhokatu hin jiru, rabbi jalaa wanni dhokatu hin jiru jechuudha. يا ابن آدم استطعمتك، يا إلمان آدم أن نيات سر بربادي فلم تطعمني، نهي نياتشفني. يا إلمان نمان دتشي الرئيس أومي نيات سر بربانا نياتشفني. قال يا ربي كيف أطعمك وأنت رب العالمين، قبرتشمو يا ربي كيا أكملت سنياتي ساتين gooftaa nama hundaatii fi gooftaa gartee lafaa fi dichi uume, hayawaana lafa kanarra illee jiru uume, isaan illee razzaqee jedhu, akkamittiin si nyaachisaa, situu rizqii uume ilmaan namaatii fi kana hunda nyaachisaa jedhaan. Qaala amaa calimta annahu law istaطcamaka cabdii fulaanan falam tuxcimhu, yaa gabricha kiyya, gabrichi kiyya sitti dhufee guyyaa akkasii akkasii beela'ee na nyaachisi, waan nyaadhun dhabee na nyaachisi, afaan nan kaa'inan beelawee siin jennaan narraa deem jettee ofirraa ariite. Amaa law axcamtahu, dhagaye, osoo namsan nyaachiftee jiraatte Lawajadtanii cindahu, isa khayrii sana keessatti na argitee jirta, silaa silaa na nyaachiftee jirta. Gabricha kiyya beelahaa an sitti erge nyaachisuu dhiiftee, gabricha kiyya dheebotaa an sitti erge obaasuu dhiiftee, harragaa na biratti gaafatamuu teessaa jedhaan. Wanni sitti dhufu kun imtihaanaa fi khayriidhaafis waa hedduudhaaf sitti dhufaa jechuudha. Amma garagataa sitti dhufee jedhe uleedhaan ari'uun, aboo deemnarraa jechuun, rabbiin ofitti dallansiisuudha fidaa jechuudha. يا ابن آدم استسقيتك فلم تسقني، يا ilmaan آدم dhugaatii sirra barbaannaan na obaasuu didde. قال يا ربي كيف أسقيك وأنت رب العالمين، يا ربي kiyyoo akkamittan si obaasa, ati rabbii ilma namaatii fi insii fi jinnii fi hayawaana lafa kanarra jiru maraa'u maleekaa samii keessaatiin wali qabatee nyaachistee obaasaa jirtu, akkamittiin si obaasaa jedhaan. قال استسقاك عبدي فلانا فلم تسقيه، gabrichi kiyya abaluu guyyaa takka dheebotee dhufee hulaa keessatti qosaqqoseet boonin dheebodhee waan dhugnu hin qabnu nu obaasiisin jennaan didde. أما علمت إنك لو سقيته لوجدت ذلك عندي. Yaa gabricha kiyya, riwaayaa Muslimii, osoo gaafsan namsan obaaftee jiraatte silaa khayrii waan sanaa arra arra gaafa dheebuun sitti hammaattu, arra gaafa gubaan sitti hammaattu, silaa har'a khayrii waan sanaa na biraa argatte dheebuu baate jedhaan jechaadha. Guyyaa gaafiiti guyyaan kun, guyyaa xisaabaati guyyaan rabban akkana jedhu, guyyaa qiyaamaati guyyaan rabbin akkana jedhu, guyyaa ilmi namaa dachii tokko irratti walitti qabamee gaafatamuu hojii isaa, acmaala isaa khayrii fi sharriirraa jechaadha. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين، ربي ورا mirgaarraa nu haa godhu. Hadiisa Abaa Muusaa irraa deeme irratti, riwaayaa Bukaariiti. قال قال رسول الله عن ابي موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبا موسى راديمت رسول ربي داني جدني جد: عودوا المريض وأطعموا الجائع وفكوا العواني. رسول nu ajajanii dhibamaa gaafadhaatii, nama beelawee jedhe nyaachisaati, warra immoo وفكوا العواني jechuun warra boojitan, warra humnaan of jala keessanii dirqitanii akka feetanitti dalagsiiftan gadhiisaadhaa jedheen. Kun maaliifi? Guyyaa borii miizana kee keessatti rabbi ol sii kaahaa jechuudha. Beelaa tokko yoo nyaachifte guyyaa borii rabbi samaraata jannata irraa si nyaachisa. Dheebotaa tokko yoo obaafte guyyaa borii rabbiin hawdii Nabi Muhammad si obaasa. Guyyaa dheebuun namatti hammaattu rabbi si obaasa. Anhaara jannaarraa rabbi si obaasa. Namammoo humnaan boojitee humnaan bittee of jala keessa yoo gadhiifte guyyaa borii rabbiin hidhaa keessaa si baasa jechuudha. Wanni tokko duniyaa irratti hojjetamee bilaashatti nafu jechuudha. وعن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم إذا دعا أخاه المسلم فلم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. إن المسلم إذا عاد أخاه، عفوا، إسلامني أقو أبوليس إسا إسلاما قافته gaafachuudha deemee dhaqee mana isaa dhaqee gaafate deemee namni kun dhibameera jedhee yoo dhaqee gaafatee jedhee, لم يزل في خرفة الجنة, firee jannataa guurrachuurraa hin deemu jechuudha, حتى يرجع, haga deebi'utti. قيل يا رسول الله وما خرفة الجنة؟ قال جنانها. Maali khurfaan jannataa innaan isiin firee fi Bustaana achi keessaati. Nam tokko yoo mana kaatee gaafachuu dhaqxe, haga dhaqxee achi deebitutti Rabbii waan akkanaadha siif kurfeessaa jechuudha. Rabbi nama waan akkana argatullee Rabbiin keenya nu haa godhu. وعن علي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من مسلم يعود مسلما غدوة. نما إسلام الراهنتانه jechuun namni Islaamaa tokko jechuudha. Ma hiikkoon isaadha, Islaamni tokko kan dhaqee obboleessa isaa gaafate. Gudwataan jechuun, gudwaa kan jedhamtu logaa Arabaa keessatti waan salaata fajriitii kaaftee haga gartee aduun baatutti jechaadha. Gudwaa jedhamti, ganamee jedhamti siin. Namni walakkaa kana dhaqee obboleessa ofii gaafatee jedhe, إلا صلى عليه 70,000 ملك, maleekaa 70,000tu rahmata irra buuftee du'aa gootii fi حتى يمسي, haga inni dhiisifatutti. Ilaal, ati asumaa kaatee atiin tokkichi dhaqxee gaafattee dhufte, maleekaa 70,000tu sii kadhatti jechuudha. Laa, subhaanallah, arjummaa Rabbii keenyaa, rahmatummaa Rabbii keenyaa ilaalii jechuudha. وإذا عاد عشية, yoo galgala immoo dhaqee gaafatee jedhe, إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. Yoo galgala dhaqxee obboleessa kee gaafatte, hammas rahmata sirratti buufti maleekaan haga gartee bariisifattee ganama itti seentutti. Ajirii guddaadha qaba jechuu. Nama Islaamaa gaafachuun sawaaba guddaadha qaba jechuudha. وكان له خير, isaaf tahaadha gartee kunooti toltuun jechaadha. وكان له gartee kunooti خريف في الجنة, simaarri jannataadha gartee isaaf taate jechaadha. الخريف gartee الثمار المخروف gartee kunooti خريف wanni jedhamu firee jannataa, firee jannata keessatti gartee kunooti qopheeffamtuuf jechuudha. Sadarkaa akkanaadha qaba jechaadha obboleessa kee Islaamaa gaafachuuni. Hadiisa olii keessatti jinaanuhaa kan jenne, jinaana jechuun sadarkaa sadarkaa sadarkoota gartee jannata keessaa jechaadha. Darajaa darajaa qabdi, jinaana jedhama jechuudha gaafa baay'atee jedhe. Kana argata jechaadha namni. Hadiisa Anas irraa odeeffame keessatti, عن أنس رضي الله عنه قال: كان غلام يهودي. أنس irraa deeme hadiifni kuni, gurbaanni Yahudaan tokko ni tahe, يخدم النبي صلى الله عليه وسلم, نبي ربي لا كدما نبي ربي لا تلي تكي نبي ربي gartee kunooti gargaara. فمرض, gurbaan Yahudaa kun gartee dhibamennaan, فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده, nabitti dhufamee himame, gurbaan kun gartee dhukkubsataaraa jedhameeti akka gaafatuuf. Rasuulli gartee kunooti itti fidamnaan, فقعد gartee عند رأسه, bakka mataa isaa kana siqee taa'e rasuulli. Gurbaa Yahudaadha beekadhu. فقال له: أسلم, asallami yaa mucaana naa jedheen. فنظر, hillaale, إلى رأسه gartee kunooti, فنظر gartee إليه, gama isaa laaleeti, وهو عنده, haala isa bira jiruun, فقال: أطع أبا القاسم, abbaa Qaasim takkii abbaa qoodaa jechaadha, rasuula baananii tole jedhi jennaan, فأسلم, achumaan asallame jechuudha. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم, أشرف الخلق nigaa achiini bahe bakka gurbaanii dhibamu sana biraa, وهو يقول, haala kan jedhu ta'een, الحمد لله الذي أنقذه من النار, faaruun kan Rabbii mucaa kana ibidda irraa hattaqxeetii jedheet gammadaa haala ta'een achirraa bahe jechuudha. Egaa obboleewwan keenya, hadiisa ammaan dabarsine keessaa maal maal fudhachuu dandeenya yoo jenne, hadiisa qudusii sana keessaa maal irraa fudhanna yoo jenne, nam tokko gaafa dhibamnaan dhaqxee gaafattu, akka Rabbi sirratti ajajee jedhe, akka Rabbi waajiba sirra kaa'e beekuudha qabda. Nam tokko gaafa rakkatee Afaan na kaa'i jedhee si kadhannaan nyaata dhoowwattu, Rabbiitu sitti ajajee guyyaa boriitti si gaafataa beekuun dirqama ta'a. Nam tokko dheebotee dhufee ulaa keessatti rurrukute, aboo deemnarraa jettee yoo ofirraa ariitee jette, Rabbiitu guyyaa borii ittiin si gaafataa jechuudha. Akkuma kana nama dhibame gaafachuun, akkuma kana janaaza yoo du'ee jedhe iddoo mana isaatii fuuteetti jala deemtee geessitee awwaaluun waajiba namarratti ta'u jechuudha. Akkuma kana nama si biratti haxxifatee alhamdulillah jedhe haala shari'aan keessan deebisuuniif islaamatti salaammachuun, kun hundi isaatuyyuu waajibaataa fi karaa asbaaba Rabbiin ittiin khayrii akka argannuuf nuu laaffisee nuu kaa'e keessaa isa tokkodha jechaadha. Baarakallahu fiikum. فإن صوابا فمن الله، وإن خطأت فمن نفسي والشيطان. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.